Salaamu alaikum. Wa'alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maal eessa deemuu jirtan? Aboo kurnan boodaa kana keessa Leelatul Qadriitu baha jedhanii Leelatul Qadrii kanan eeggachuudhaaf gadi yaa'aa jira gara. Waan akkamiiti? Waan halkantuu kara bahaa kanarraa ka'ee kara lixaa kanatti faanosii yookaan waan diimaa wayii qabatee akkas darba jedhanii isa sana waggaa darbes namoonni baay'een argineerra jedhanii ani hin argine san alana argachuuf ka'e yoo rabbi jedhe isa alana irra aanuu qabadheen kunoo waan hundayyuu guurradhee alatti gadi ba'ee eegaa bula jedhee tani as kanarra yeroo inni darbu alana na ba'uu hin qabu. Subhaanallah. Mee wanta kana eenyurraa dhageessanii eenyu kan isinitti mee wanta kana dhugaa ta'uu Wanta kana abbootii keenyaa haasa'uun dhagee malee waan hin dhagin isaan immoo akkasitti argine jedhanii isaan otoo haasa'a yeroo hundumaa alana arguma qabadhee murteesse. Obboleessa koo na dhaggeeffadhu. Islaamummaan yookaan diiniin keenya kan abbootii irraa dhaalamu osoo hin ta'in kan ulamoota irraa dhaalamudha. Wanti nuyi